የያዕቆብ መሰላል የተባለው ጌታችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ ነው ማለት ነው። ዋቀዮ መለይ ከነ መፋይስ እንጁ ጋፈደም ተንቲ ዋቀና ወጅንጅራ ጀዳ ሊጎዳችሁም ሊያጠፋችሁ በእንጀራችሁ ላይ በህይወታችሁ ላይ ክፉ ለማድረግ የሚያስቡ የሚያሳድዷችሁ ሰዎች ይኖራሉ። ነማብጁታ እሺ አብጁ ጋሪ ነመቀብ ሙለተ ጋሪ ነመቀብ ሙለተ ዳሎታፍ ከንተው በኃይል አይደለም በጉልበት አይደለም በጸሎት ነው መታገል ያለብን። ሜቀን ከኘቱ ትግሊደ እንደያበተ ይጅረም የነትማም አዎ ተባርከናል። እግዚአብሔር በልጁ ባርኮናል። ቀራኒዮ ረቲ ኤብኬኘ ጡሙራሜራ ቀራኒዮ በከ ኤብኬኛ ጎሊጎታ በከ ሞይቸ ኬኛ ደብረ ታቦር ክርስቶስ ከንንቲ ኢራኦል በየ በከ ኦል በይንሲ ኬኛ ቲኑ ምርከናዬ በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። ዋቀዮ አባ ኬኛ ዋቀዮ ኡማ ኬኛ በረበራን ከንጅራቱ በርጅሬኛ ኬ ዳንጋ ከኒንቀምኔ አልፋ ኦሜጋ ጃለልኬ ዱማ ከኒንቀምኔ ቶከቸ ኢልመኬ ከኑፍ ከኒቴ ዲገ ኢልመኬ ከኑ ቁልቁሌሲቴ ዋቀ ኬኛ ገለኒ ፎቁባኒ ሲፋተው ከበጀምቶታ አቦቲ ኬኛ ሉቦታ ከበጀምቶታ ኦቦሎታ ዳቆኖታ ጆሌ ዋቀዮ ከንሲን ጃለቱ እስሊስ ሞ ዋቀዮ ከን ጃለተኒ በከ ቁልቁላ መነ ዋቀዮ ከነ ኬሰቲ ከወለቲ ቀበምተኒ እንድኬሰን መቀ ዋቀዮ አባ ኬኛው ማኬኘ ስላሴን አከም ጅርቱ አከም ዮ ነጌሰኒ ገለንደ ዋቀዮ አባ ኬኛው ማኬኘ ስላሴፍ በራንገ በራት ያተው ጊፍቲ ኬኘ ቁልቁሌቲ ዱበሮ ማርያም መቃንሼ ከንከበጀሜ ከኔ ቢፈሜ ኑፋተው ዋቀዮ ሳቲ ከነት አናኒስ ኢሲኒኒስ አከኑ በርሲሱ አከኑ ጎርሱ ኤየማፍ ጃለለሳ ኑፋተው አንድ በከ ከነዳ በዴ ሲኒስቴሰኒ ዋቀዮ እንደ ኬኛ ነው አበርሲሱ እጋ ገልገለ ከና ሞራ መነ ዋቀዮ ኬሰቲ አርገምኔ ሰገሌ ዋቀዮ ዱቢ ዋቀዮ በረቹፍ ዋቀዮፍ ገልገለ ከነቲ ሰገንታ ገልገላ ከነረቲ ገለተ ኢሳፍ ዴሱፍ በከ ከነቲ ወሊት ቀበምኔ ዋቅኒ ወሊት ኑቀበሞ አከኑ በርሲሱ አከኑ ጎርሱ የማፍ ጃለለሳ ኑፋተው ጋገነማ ሰገሌ ዋቀዮ በረኔ ቱሬ ባንኬኛ ቡልቻ መነ ክርስቲያና ኬኛ ዱበርሲሰኒሩ ወሬ ገነመን ዱፍኔሞ አመከን ዱፍተኒ ዋቀዮ እንደ ኬሰን በገነጋዳኒ ሲንፊዴ ጀቹም በርባዳ እጋ ጉያራ ከነትሞ ገልገለ ከነ ደቂቃ ወኒ ዋቀዮ ኑ ኬኔ ከና ሰገሌ ዋቀዮቲፍ ዱቤ ዋቀዮቲፍ ሰጅራታ ኢስቴፍ ሰነመ ቀጀልቹፍ ኢሳ አፉረ ነማ ተዝገቤሱፍ ሰልቡ ነማ ቦቆቺሱ ሰገልመ ነማ ጥሙረ ነማ ነመት አገርሲሱ ኢሳ ነሞታ ሁንዱማፍ አብዲ ተኤ ዱቤ ዋቀዮ ሳቲ ከነቲ ከንበረኑታ ዋቀዮ ጎፍታን ኬኛ ደቂቃዋን ከና አከኑ ኤቢሱ አከኑ በርሲሱ አከኑ ጎርሱ ኤየመሳ ኑፋተው መድሮን በሩምሰ ኬኛ ኪታበ ቁልቁሉ ሴራ ኡመማ boqonnaa 32 lakkoobsa 29 gubbaarratti barreeffamee kan jiru Pheni'eel kan jedhuta. Nu keessan jecha kana akka nafaana jettanin barbaada. Pheni'eel jedhame jedha akka hundi keessan. Pheni'eel jechi kun kitaaba qulqulluu kakuu haaraa keessatti kakuu moofaa keessatti seera uumamaa boqonnaa 32 lakkoobsa 29 gubbaarratti barreeffamee jira. Hiikni isaas bakka Waaqayyo itti na eebbisee jechuudha. Egaa jechi kuni jecha Yaaqoob yeroo ta'u Yaaqoob Waaqayyo erga isa eebbisee booda
waaqayyo wajjin erga wallaansoo wal qabe booddee na eebbistu malee gad isin dhiisu jedhee waaqayyoon biraa amma inni eebbaa isaaf kennutti, amma waaqayyo dachaan isa daawwatutti, amma waaqayyo eebba isaaf kennutti akka isa gad hin dhiisne, akka jabaatee isa waliin dhaabbatu yeroo dubbatutti waaqayyos maqaa isaa jalqabaa erga isaa jijjiire. Kana booddee Yaaqoob hin jedhamtu, ati kana booddee Israa'el jedhamta, waaqayyoodha wajjin wallaansoo qabdee ta'oo jedhee waaqayyo maqaa isaa isaaf jijjiire. Booddees Yaaqoob bakki kuni bakka itti eebba argadhedha, bakka itti waaqayyo na eebbisedha, ani waaqayyo kooti argeera, ani waaqayyoon waan an argeef ani baay'ee anaaf dheekkamsu naa ta'a jedhee waaqayyoon arguu isaatti, waaqayyo wajjin wallaansoo wal qabuu isaatti, aangoo waaqayyo, guddina waaqayyo yeroo dubbatutti jecha isaa kanarratti Pheni'eel jedhee bakka sana ni moggaasee jedha. Bakka inni itti eebbifame sanatti maqaa iddoo sanaa Pheni'eel jedhee moggaasee, kana jechuun isaa immoo bakka eebba kootii, bakka inni itti eebba argadhee jechuu isaati. Waaqayyo hunda keenya nu haa eebbisu. Kaayyoon barumsa kanaa waaqayyo bakki inni itti nu eebbise eebba yeroo, eebba dhumuu, eebba lafarraa osoo hin taane waaqayyo nuyiif anaan isiniin kan eebbise eebba bara baraatiin, eebba isa hin dhumneen, eebba isa daangaa hin qabneetiin, eebba samiitiin akka nu eebbise beeknee dubbii waaqayyoo kana keessatti, sagalee waaqayyoo keessatti akka jiraannuuf dubbii kana barachuu ta'a. Gooftaan keenya Yesus Kiristoos akka nu barsiisu eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Egaa saba waaqayyoo kitaaba qulqulluu kana yeroo dubbisanii achi gara seera uumamaa boqonnaa 28 kaastanii yoo dubbistan nama waaqayyoo kan ta'e Yaaqoob, eebbaan kan dhalate Yaaqoob, obboleessa isaa Esaawuu faana wallaansoo wal qabaa kan dhalate Yaaqoob, sababa abbaan isaa Isaaq ilma Abrahaam dulloomee eebba isaaniif kennu barbaadeen haati isaanii lakkuu kan deesse Esaawuu fi Yaaqoob eebba kana fudhachuudhaaf yeroo isaan wallaansoo itti wal qabantu kitaaba kana irratti barreeffamee jira. Haati Yaaqoobin mana keessatti guddiste baay'ee jaallatti waan ta'eef, Esaawu immoo aangoo kan qabu, humna kan qabu, adamoo adamsuudhaan, bineensa kiyyeessuudhaan kan guddate kitaabni kun nutti hima. Abbaan isaanis guyyaa tokko isaan eebbisuu barbaade. Yeroo isaan eebbisuu barbaadutti waan nyaadhu naa fidaa isaaniin jedhe. Waan nyaadhu isaanii fidaa gaafa jedhu Esaawu bineensa qabuun waan beekamuuf mana abbaa isaa keessaa gara caakkaatti meeshaa ittiin adamoo adamsu qabatee bahee nuun jedha. Haati isaa immoo Yaaqoobiin akkana jette, abbaan kee eebba isin eebbisuu barbaada waan ta'eef inni obboleessa kee hangafaa ati kan hangafummaa irraa fudhatte Esaawutiin dhaqiitii bakkee irraa bineensa qabii fidii jedhee isa himeera. Kanaaf ati immoo reettii qaliitii ani bineensa qabee fideera jedhiitii nyaachisi eebba kana fudhadhu jetteen. Maal jennaan Isaaq abbaan isaanii dulloomeera, iji isaa arguu hin danda'u. Kanaaf ija isaatiin ilaalee gargar si baafachuu hin danda'u waan ta'eef kana taasisii jetteen. Esaawuun dhagna isaarraa rifeensa qaba ture, Yaaqoob immoo rifeensa hin qabu ture. Dhagna isaa kana qoma isaa kanarraa rifeensa duwwaa ture Esaawu, Yaaqoob immoo rifeensa hin qabu ture. Egaa akkana ta'ee jetteen dhaqiitii rifeensa kee kana akka inni adda sin baafanneef immoo gogaa hoolaa kana kan qalte reettii kana qoma keetti ni taasifatta. Innis immoo yeroo qaqqabatee adda si baasuu barbaadu. Inni rifeensa hoolaa sana qaqqabatee dhuguma Esaawu hudhatee si'ee si eebbisaa jetteen. Yaaqoobis
jalqaba obboleessa isaarraa hangafummaa fudhatee ture. Yeroo beelaatti hangafummaa isaa dabarsee Esaawudhaaf kenne waxii misraatiin jijjiirrate. Esaawu mana keessatti guddate jedhee isinitti himeera. Yeroo Yaaqoob mana keessatti guddate jedhee isinii himeera. Yeroo Esaawu bakkee oolee dhufutti beela'ee waan tureef Esaawu obboleessa isaa nyaata kadhatee jedha saba Waaqayyo. Yeroo inni nyaata kadhatutti nyaata kana siin kennaa hangafummaa kennaa kenni jedhe. Garuu hangafummaan isaanii duraa booddee dhalachuudha malee guyyaama tokko dhalatan lakkuudha jedhe lamaan. Hangafummaan sanatti yeroo sanatti aangoo guddaa qaba. Oddoo guddaa qaba ture. Bakka guddaa qaba ture. Yoo hangafummaa kee naa laatte malee ani si kennuu hin danda'u jedhe. Esaawus beela'ee waan tureef hangafummaan koo maal naa godhaa? Ani hangafa ta'een beelaan du'aa jira. Kanaaf hangafummaa koo fudhu. Qettoo misraa kana immoo waxii misraa kana immoo naa kenni jedhe. Waxii misraatiin biddeena qophaa'e obboleessa isaatiif hangafummaa isaa jijjiiree nuun jedhe. Jalqaba hangafummaa isaa irraa fudhatee ture. Amma immoo eebba baasaa irraa fudhachuuf jira Yaaqoob. Esaawu kanarraa Yaaqoob. Abbaa isaatiif mana keessa deebi'ee reettii qalee fide. Yaa abbaa koo nyaata sii fideeraa na eebbisii jedheen. Maali sagaleen kee hoo Yaaqoobiin fakkaataa jedheen. Abbaan sagalee mucaa isaa ni beeka. Anoo Esaawu dhumaa jedhe. Mee asiqi qoma kee nan ilaalaa jedheen. Gaafa inni harka isaatiin qoma isaa qabatu gogaan isaa gogaa reettii waan uffatee jiruuf akkuma Esaawutti rifeensaadha. Dhuguma bakka isadha. Anoo dulloomee gurri koo natti fakkaateeti jedheetu Yaaqoobiin eebbise. Yeroo inni Yaaqoob abbaa isaa biraa eebba fudhatee ba'utti Esaawun bakkee irraa fiigaa dhufe abbaa koo ani kunoo nyaata kana sii qopheesse bakkee keessas deemee bineensa qabeeraa jedheen anoo eebba fixeeraa jedhe. Eenyutu fudhate eebba? Eenyutu fudhate? Jalqaba maalirraa fudhate ilma isaarra obboleessa isaarra? Hangafummaa. Amma immoo bilxummaadhaan maalirraa fudhate? Eebbarraa fudhateera mitira. Waanuma xiqqoo ishee na eebbisii abbaa koo jedhe. Abbaa isaa kadhachuu jalqabe. Booddee haati isaa Yaaqoob obboleessi keessi ajjeesuu barbaadaatti ganda obboleessa kootii deemi jettee eessuma isheetti isa ergite. Yaaqoob achi deeme. Seeromama boqonnaas 28 kana 27 kaastanii hanga 32tti bal'inaan dubbisaa. Yaaqoob achi yeroo deemutti obboleessi isaa duukaa bu'eetu isa ari'ate. Yaaqoob deemsa isaatti fufe obboleessa isaa duraa baqachuu jalqabe. Ganda eessuma isaa Yaaqoob Laabaatti gale saba Waaqayyo. Ganda obboleessa isaa Laabaa dhaqee achi taa'e. Achi taa'ee utuu jiru Laabaa akka jedhamu eessumni isaa ijoollee lama qaba ture. Ijoolleen isaa kuni Liyaadhaaf Raahel jedhamti turte. Kuni seenaadha achirratti barreeffamee jira dubbisaa. Liyaaniif Raahel ijoollee Laabaan mana isaa keessatti guddifate. Ijoollee isaati. Ijoolleen isaa kun biyya sanatti horii horsiisuudhaan, reettii horsiisuudhaan, gaala horsiisuudhaan beekamu waan ta'eef yeroo isaan bishaan obaafachuudhaaf gara lagaatti dhaqanii Yaaqoob ijoollee kanatti dhufa. Guyyaan isaa guyyaadhaa aduun nama guba. Yaaqoob bishaan bira taa'eetu isaan arge. Isaan gargaare. Laabaan yeroo isaan galanii har'aoo daftanii galtanii akkamittiin bishaan dhugsiifattanii horii keessan yeroodhaan dhuftanii jedheen Yaaqoob Laabaan ijoollee isaatiin. Eeyyeen kunoo Yaaqoobtu dhufee nu gargaare. Kunoo inni horii keenya nu obaasee jedhanitti himani. Boodarraa fudhatanii too gara mana isaaniitti galanii Yaaqoobiin. Mana eessuma isaa taa'e. Achi taa'ee umrii isaatiinis guddachaa waan dhufeef ijoolleen Laabaa keessaa Raahel kan jedhamtu kana gaa'ilaaf akka inni isaaf kennuuf jaalatee jedha. Yeroo kanatti Yaaqoob Raaheliin waan jaalateef Laabaadhaan intala kee kana Raaheliin akkanatti heerumsiistu nan barbaada jedheen. Yaaqoobis
Gaaffii kana Laabaadhaaf dhiyeessinaan akkana jedhee Raaheliin kennuufiif. Egaa erga mucaa kiyya fuudhuu barbaadde waggaa 7 mana koo keessa naaf hojjedhu jedhee. Waggaa meeqa? Waggaa meeqa? Waggaa 7 jedhee. Maal qallaalii miti ree waggaa 7 si hojjechuun? Si faana jiraachuun waggaa 7 qallaalii miti jedheen. Waggaa 7 sababa Raaheliif mana Laabaa keessa akka hojjetaatti hojjetee waggaan 7ffaan gaafa dhumu yaa eessuma kiyyaa jedhee. Ati mucaa kana akkanatti heerumsiistu ni barbaada. Ani waggaa 7 sababa Raaheliif siif hojjedheera jedhee. Bakka jedhanii diggisii qopheessanii Raahel quxisuu waan turteef Liyaan hangafa turte diggisii qopheessanii ganama galgala kana sargii taasisanii Liyaa dhiisanii Raaheliin dhiisanii uffata Liyaatti uffisanii itti heerumsiisan. Ganama gaafa bari'uu aduun gaafa bari'uu kan isaan itti heerumsiisan Raahel osoo hin taane Liyaa ture. Yaaqoobis kana argee baay'ee aaree gara Laabaas dhaqee maaliif yakka kana natti hojjette sababa maaliitiif akkana na goote jedhee isa gaafate. Yeroo kanatti Laabaan akkana jedhe. Biyya keenyatti quxisuun osoo jirtu hangafa osoo jirtu quxisuun heerumsiisnu. Kanaaf kun ta'e ammas waggaa 7 naaf hojjedhu Raaheliin siin kennaa jedhe. Raaheliin ammas argachuudhaaf waggaa 14 akka hojjetu waggaa 7ffaa dabalee sababa Raaheliif hojii mana Laabaa keessa hojjete. Mana Laabaa kana keessatti yeroo hojjetutti akka hojjetaatti horii horsiisa. Akka soddaatti yookiin mana sana keessatti kabajanii qabaata. Akka eessumaattis mana kana keessa jiraata. Yeroo sana keessatti seerri eessumaa seerri maatii hin jiru ture. Namoonni firoottan isaaniitti dhiyoo fuudhu turani. Har'a garuu namni fira isaatti dhiyootti heerumuunis fuudhuunis hin eeyyamamu. Akka kitaaba qulqulluuttis akka aadaa safuu biyya keenyaattis jechuudha. Eessuma ofiitti heerumuun aadaa ofii fuudhuun hin eeyyamamu yeroo ammaa kanatti jechuudha. Yeroon sun yeroo hegga libbonaa yookiin yeroo seera laphee waan tureef namoonni fira isaanii fuudhu. Maaliidhaaf namoonni fira isaanii hin taane kaan orma waan turaniif. Orma keessaa akkam fuudhetti maatii isaanii keessaa fira isaanii keessaa gaa'ilaaf fuudhu turan. Waggaa meeqa hojjete mana Laabaa keessa? Waggaa 14. Sababa eenyuutiif? Sababa Raaheliif. Waggaan 14ffaan gaafa dhufu Raaheliin itti heerumsiisan. Raaheliin itti heerumsiisan malee sababa Raaheliin waggaa 14 hojjetu malee Waaqayyo immoo Raaheliin dhala dhowwate jedha. Maal dhowwate? Dhala dhowwate. Liyaa immoo Waaqayyo dhala isheedhaaf kenne tureeyyuu. Jara lamaan gidduutti fukukkiriin yookiin immoo walirratti ka'uun isaan gidduutti mudate. Yeroo kanatti Liyaan maal gooti? Waaqayyo sababa kanaatiin waan isaaf kakateef raawwachuuf jira. Maal jedhee isa eebbisa Waaqayyo Yaaqoobiin? Akka coracha galaanaa simbaa isaa jedheen. Akka maali? Akka coracha galaanaa, akka urjiilee samii, akka marga lafarraa simbaa isaa sin eebbisaa jedhee isaafis kakateera, Abrahaamiifis kakateera, Isaaqiifis kakateera. Waaqayyo kakaa kana raawwachuuf jira Yaaqoob irratti. Yaaqoob irratti kakaa kana gaafa raawwatu Waaqayyo Liyaadhaan dhala eebbisee Raaheliin ni dhowwate. Yeroo Waaqayyo Raaheliin dhala dhowwatu Raahel baay'ee aarteetu saajjatoo ishee keessaa ishee tokkoon Yaaqoob ishee kanarraatti dhala godhadhu isheen immoo dhala koo haa taatu jetteen. Hojjettuu isheerraa hojjettuu isaarraatii dhala godhate Yaaqoob. Liyaan gaafa kana dhageessu baay'ee aarteetoo hojjettuu ishees dabarsitee laatteef jedha. Gidduutti fukukkiriin ka'e isheen tokko dhala 3 gaafa godhachuu jalqabanii Yaaqoob ijoollee 8 godhate 8ffaarra 9ffaarratti Waaqayyo Raaheliin yaadatee jedha. Eenyu yaadate? Raaheliin yaadatee Yoosefiinis Waaqayyo hin kenneef, Biniyaaminis Waaqayyo hin kenneef. Waaqayyo Raaheliin obsa ishee booddee cimina ishee booddee ishee yaadatee jedha. Waaqayyo namoota cimanii isaa eeggatanii haa turuyyuu malee yaadata.
haa turuyyuu malee in eebbisa. Haa turuyyuu malee gaaffiif deebii ni deebisa Waaqayyo. Haa turuyyuu Waaqayyo dhibee namaarraa furmaata namaa kenna Waaqayyo. Ishee yaadatee dhala isheedhaaf kenne xumura irratti Raahel kun ni duute jedha. Yeroo inni qabeenya waggaa 21 sababa ijoollee isaatiif waggaa 14 sababa Raaheliif ijoollee isaatiif waggaa 6 sababa reettota isaatiif gaafa eegu booddee abbaa isaa fi Yaaqoobiin gidduutti wal dhabdeen uumamee jira. Qabeenyi Yaaqoob baay'achaa dhufee jira. Maal jennaan qabeenyi Yaaqoob bifa daalattii kan qabdu, qaxxaamuroo kan qabdu, xiifoo yookiin immoo bifa daalachaayinaa kan qabdu, qaxxaamura kan qabdu isheen horii kee taatu jedhee Laabaan kenneefii ture. Waaqayyo immoo qabeenya Yaaqoobii ni baay'isa ture jedha. Horii buburree fi horiin daddaalattiin ni dhalattiifi ture jedha. Booddee Yaaqoob kana argee dhiphinni mana isaanii keessatti ka'ee wal loluu jalqabanii. Ari'achuudhaaf ka'ee mana isaa keessaatii akka ari'atamuuf lola isa irratti kaase. Sababi inni ari'atameef inni jalqabaa sababa qabeenya isaatii. Sababa Waaqayyo dhala isaanii kenneef, sababa Waaqayyo dachaa isa eebbiseef. Sababa kanaatiif isaan gidduutti lakkoofsa 25 kaastanii yoo dubbistanii horiin Yaaqoob akka isheen hortee Raahel Yoosefiin akka deeshee kana booddee gara biyya koos akka naquuf ganna dhiisii ani hojii attamii akkan siif hojjedhe ati ni beektaa. Ammas ani nan deemaatii dubartoota koo fi ijoollee koo warra ani isaaniif jedhee siif hojjechaa ture naaf kenni jedhee Laabaan gaafatee jedha. Yaaqoob akkana jedhee isaan gaafate. Kana booddee mana abbaa koo naqaa ijoollee koos qabeenya koos warra isaaniif jedhee siif hojjedhe naaf kenni jedhee isaan gaafatee jedha. Laabaan deebisee Yaaqoobii kun faara tolaadhaan yoo ta'e ani kanaan durayyuu Waaqayyo sababii keef jedhee akka na eebbisee hoodaan abjuudhaan bira ga'eera. Itti dabalees amma gatii dadhabbii keetii anatti himadhu jedheen. Anis siifan kennaa jedheen. Yaaqoob immoo Laabaaniin amman kana siif hojjedhe horiin kees na biratti ammam akka ergamte ati ofii keetiiyyuu beekta. Si biratti dhufuu koo dura horii muraasa qabda. Amma garuu horiin kee baay'atteetti sababa kooyyuu Waaqayyo si eebbiseera jedheen. Sababa nama qulqulluu Waaqayyo nama eebbisa. Sababa nama qulqulluu. Amma yeroon kuni yeroo Yaaqoob keessa ture kuni yeroo eegale bonaatii isiniin jedheera. Yaaqoob ijoollee haadha manaa 2 fuudheeraa isiniin jedheera. Hojjettoota 2 irraa immoo ijoollee godhateeraa jedheera. Amma wanni kun hin taa'arra. Haadha warraa 2 fuudhuun hin taa'arra. Hojjettoota irraati ijoollee godhachuun hin taa'arra. Hin ta'u. Sababiin hin taaneef maali? Barri sun bara seerri badee. Bara namoonni abboommii Waaqayyoo irra darbanii garbummaatti kufanii. Lammaffaan immoo bara sanatti Waaqayyo Yaaqoobiif Abrahaamiif kakuu raawwate san kakuu gale san akka raawwatuuf adeemsa raawwatame ture. Arra wangeela Maatiyos 19:2 gubbaarratti isaan kun lamaan qaama tokko malee lama miti jedheera. Foon lama miti jedheera. Akkuma kana immoo abbaan warraaf haati warraa qaama tokko jedheera. Qaama tokko jechuun lamatu tokko ta'ee jedha. Kana jechuun Addaamiif Hewaan isa jalqabaa jechuudha. Seeratti deebine jechuudha. Kiristoos seera nuu deebise jechuudha. Seera isa cabe sana nuu tolche jechuudha. Namni tokko har'aa kiristaanni tokko har'a haadha warraa tokkoon alatti dubartiin tokkos abbaa warraa tokkoon alatti heerumuu hin dandeessu. Fuudhuus hin danda'amu. Seera nuu tolcheera Kiristoos. Ofii seera nuu ta'eera. Qaama lamaan kana tokko nuun jedheera. Sin lamaan tokko eenyullee gargar hin baasin nuun jedheera. Kanaaf dubartiin tokko dhiira tokkotti, dhiirri tokko immoo dubartii tokko wajjin akka jiraatu Kiristoos kakuu haaraatti seera isa jalqaba dabe sana ofii isaatii nuu tolchee nuu qajeelcheera jechuudha. Duri namoonni dubartii 2 fuudhan jiru. Ammallee jiru. Namoonni gurguddaan tokko jiru. Kun seera bataskaanaatiin sirrii miti. Namni tokko haadha manaa 2 qabaachuu hin danda'u.
ክርስቶስ መነ ክርስቲያና ቶክቲ ቀባ መኒ ክርስቲያና ቶክቲን ኩን ሙሽራ ክርስቶስ መታንሼሞ ክርስቶስ ጀደማ አኩመ ከና ጋይለ ኬሰት መታን ቶክቸዳ ጋይለ ኬሰት ቃምኒ ቶክቸዳ ጋይለ ኬሰት ያኒ ቶክቸ ተው ቀባታ ቀበኝሌ ቶኮ ተው ቀባታ ጀቹ መታን አባ ወራቲ ዱበርቲንሞ ዮኪናቲ ወራሞ ጎንፎ አባ ወራቲ ጀቹ ከናም መነ ቶኮ መታ ቶኮራ ጎንፎን ለመካሙ ደንዳሙ ጀቹ ነንዳማው ይቻላል በአንድ ራስ ላይ ሁለት ዘውድ ማድረግ ይቻላል ሁለት ዘውድ መጫን ይቻላል አይቻልም ስለዚህ አንድ ራስ ላይ ስንት ዘውድ ይደረጋል አንድ ስለዚህ ለአንድ ባል አንድ ሚስት ነው በአዲስ ኪዳን የተደነገገው ሕግ እንደ ቀድሞ እንደ መጀመሪያው ሥርዓት ጌታችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ ባል የሴት የሚስት ራስ ነው ሚስት ደግሞ የባሏ ዘውድ ናት ብሎ አንድ ለአንድ አድርጎ ሕግ ሰርቶልናል ማለት ነው ያን ጊዜ ግን ያ ሕግ አልነበረም ሰዎች ሕግ የተላለፉበት ዘመን ነበር ያን ጊዜ ሕገ ልቦና ብቻ ነበር ማለት ነው ስለዚህ ያን ጊዜ ያዕቆብ ሁለት ሚስቶችን አገብተው ደግሞም ከሰራተኞቹ ወልዶ ንብረት አፍርቶ ከአጎቱ ከአማቹም ደግሞ ከላባ ጋር ለመለያየት የሚነጋገሩበት ቃል በዚህ ምዕራፍ ላይ ተጽፎ እናገኛለን እንዲሁም ደግሞ ሰበበ ያዕቆብን ዋቀዮ ላባ አካይብሽ ጋፉን በሰነስ ላባን ኮርቤ ይሬቲ ወርቀጣሙሮ ወርሪት ሪፌንስ ጢፌ ዮኪንሞ ሪፌንስ ቡቡሬ ቀበን ረኦኒ ቡቡሬን አዳዲ ወር ዳግነ ቀራ ቀበን ኢልሞሌን ሆሎታ ወረ ጉርጉዳ ሁንዱማ ፉዴ ኢልማን ኢሳርከ ገልቼ ጀ እነ ደምሳ ጉያ ሰዲ ያዕቆብ ብራ ፈጋቴ ያዕቆብ ሞ ቡሻዬ ላባን ወራ አፈን ሰነትክሴ ይኑን ጀ አማ ዋዳ ወሊ ገለኒሩ ዋዳኒ ሳወሊ ገለም ማልዳ ወሪ ቡቡሬ ፍራ ቀበን ሬቶን ኮርቤይን ሆሪን ወሪ ጥጥፌታን ሪፌንስ ሳኒ አዲ ወሪ ወልመከት ወሪ ቀቀጣሙሮን ቀበኛ ከያተው ጀደ ያዕቆብ ሳኒፍ ላባ ያዕቆብ ዋዳ ገሌ ያዕቆብስ ሬቲሳ ሆሪሳ ትክሱ ጀልቀበ አኮጀታት መነሳኬ ሰውጀቹ ጀልቀበ መነው ኦቦሌሳ ኤሳውንሞ ቢያባሳ ጅር እንኩም ቢዮርማተር የተበጅር ብየ ከነ ኬሰት ኤርገ ቀበኞ ኦረቴ ቦዴ ያዕቆብ አላ ራይል ራይር ገርገቴ ቦዴ ኪታበ ከና ሴረው መማ በቁና ሶዶሚ ለመጉባረቲ ያዕቆብ ላባ ብራ በቀቹዳፍ ወሊ ገሌ አባ ኤሱማ ሻከነ ላባ ብራ የሮ በቀቹፍ ከውቲ ኢልማ ላባ ከነባ ኬኛ ከንቱሬ ሁንዱማ ያዕቆብ ቱፍረተ ከነባ ኬኛ ኢሰቱሬስ በዳዱማ ከነ ሁንዱማ አርገቴቲን ጀቹ ኢሳኒ ያዕቆብን ነገየ ያዕቆብ ቀበኛ አባ ኬኛ ፍረቴራ ጀደን ዱበርቶኒ ኩለማን ላባን ድሚኩን ኢሰቁቁሳ ያዕቆብን ነገየ የሮ ነገውቲ አከሱማ ላባን akka isa durii osoo hin taane fuulatti guuruu jalqabe maalitti guuruu jalqabe na caaleera ay namni tokko namni sin caaleenaan namni sin booddee dhufee sin caaleenaan immoo ay abaluun kun na caaleera akkamitti na caaluu danda'anne gungumuu dandeenya miti moo miti hin gungumna maal akkamitti ta'uu danda'e akkamitti na caale waaqayyo nama sin caalchiseenaan homaa gochuu hin danda'amu waaqayyo moo nama ol sin godheenaan eenyummoo gadi sin qabuu hin danda'u sirrii miti waaqayyo sin qabeenaan eenyu gadi si qabuu hin danda'u waaqayyo tarree namaa si kaa'eenaan eenyu si salbisuu hin danda'u waaqayyo surraa si ta'ee jennaan eenyu surraa kee sirraa fudhachuu hin danda'u waaqayyo ulfina si ta'eenaan eenyu si salbisuu hin danda'u waaqayyo fira si ta'ee jennaan addunyaan kun walii galee yoo orma ta'e waan tokko hin taatu waaqayyo biddeena si kennee jennaan karaa 99 yoo cufame waaqayyo karaa 99 si ulaa jireenyaa si bane kanaafuu waanuma tokko hin sodaatina yaa'qoob waaqayyoota isaa wajjin jira waaqayyoota isa eebbis abrahaam abbaa isaa waaqayyo waaqes isaaq abbaa isaa waaqayyoon waaqes waaqa baabilii isaa waaqes laabaan garuu waaqa tolfamaa mana keessa galchate waaqes irra nama waaqa tolfamaa kan waaqes mandara keenya ga'ee jira baasaa ishii mandara keessan keessaa waaqa tolfamaa mandara keenya keessaati waaqni tolfamaan bahuu qabaata caccabsamuu qabaata gubamuutii qabaata waaqayyo duwwaatu gooftaadha waaqayyo duwwaatu waaqeffamaadha
waaqayyo duwwaatu hunda danda'an, waaqayyo duwwaatu kophaa isaa barabaraan jiraataan, waaqayyo duwwaatu waan hundumaa agarsiisa, waaqayyo duwwaatu waaqeffamuun bitamuun uumamni hundi isaaf jilbeenfachuun kan isarra jiraatu waaqayyo duwwaadha saba waaqayyo። ከኔ ውጪ የሚመለክ ማንም የለም ብሏል በትንቢተ ኤርምያስ ምዕራፍ 43 ላይ እንዲሁም 45ም ጨምራችሁ ስታነቡ ከኔ ሌላ ማንም አምላክ የለም ብሏል። በ43 ምዕራፍ ቁጥር 11 ላይ ደግሞ በትንቢተ ኢሳይያስ 43 11 ላይ ከኔ ውጪ ሌላ አምላክ የለም አነ መሌ ዋቅኒ ብራ እንጅሩ እኔም የሚያድናችሁ አምላክ ነኝ ከኔ ሌላ የሚያድናችሁም የለም ብሏል። ከእግዚአብሔር ውጪ የሚያድነን ማንም የለም። waaqayyo malee kan nama fayyisu hin jiru. waaqayyo malee surraa kan nama tuwwisu hin jiru. waaqayyo malee tarree ulfinaarra kan nama dhaabu hin jiru. waaqayyo malee qorichi namaa hin jiru. waaqayyo malee jireenyi bara baraa hin jiru. kanaaf kiristiyaanni isa kana abdii godhate. waaqayyoota isa eebbise Yaaqoobiin, waaqni Yaaqoobiin eebbise isin haa eebbisu. waaqayyo Yaaqoobiin waan eebbiseef qabeenyi isaa waan baay'ataa dhufeef Laabaan qirreetaa guddaa gaafa uumu waaqayyo yommus Yaaqoobiin akkana jedheen gara abbaa keetiitti deemii jedheen. Gara eenyuutti? Gara biyya abbaa kee dhaqii achitti ni jiraata, gara lammii keetti deebii ani si wajjinan ta'a jedhe waaqayyo. Waaqayyo nu wajjin haa ta'u. Bakka deemtanitti waaqayyo isin wajjin haa ta'u. Bakka hojjettanittis waaqayyo isin wajjin haa ta'u. Bakka kaatanitti bakka galtanitti waaqayyo isin wajjin haa ta'u. Ela orma gidduutti waaqayyo fira isin haa ta'u. Waaqayyo si wajjin ta'ennaan waan tokko yaaddoftu. Laabaan fuula yootti guureyyuu Yaaqoobitti fuula ifaadhaan ilaale waaqayyo. Ela Laabaan fuula isaa yoo sitti guureyyuu waaqayyo fuula ifaadhaan si ilaaleennaan umaan taatu. Kan akka Laabaa ta'an namoonni fuula yoo sitti guuraniyyuu waaqayyo fuula ifaadhaan faara tolaadhaan si ilaaleennaan salphattee lafan ilaaltu. waaqayyo faara tolaadhaan fuula ifaadhaan nu haa ilaalu. Daawit kanaaf maal jedhaa? yaa waaqayyo fuula ifaadhaan na ilaali, fuula kee gara kootti deebisee fiitiin atsawwirብኝ አለ። fuula kee na duraan dhoksin jedhe Daawit. waaqayyo fuula isaatiin nama ilaaleennaan wanti nama miidhu tokko illee jiru saba waaqayyo. ani faara tolaadhaan fuula ifaadhaan si ilaala, si wajjin nan ta'a, gara abbaa keetii gara biyya abbaa kee deemii. Yaaqoobis kanaaf Raaheliif Liyaatti ergee gara bakkee lafa karrii bushaayee jiranitti isaan waamsisee abbaan keessani amma akka isaa durii miti, fuula isaa natti gugguurateera, ani immoo isarratti nan argaa, waaqayyo inni abbaa kooti waaqni Abrahaam anaa wajjin garuu jira jedhe. Gaafa deemtanitti waaqayyo na wajjin jira jedha. Isin galeera? Gaafa addunyaan kun isinitti hadhooftu, gaafa isinitti dukkanooftu waaqayyo na wajjin jira jedha. Isin galeera? Gaafa baatan gaafa galtan eenyu na wajjin jira? waaqayyo na wajjin jira. Waanuma tokko illee hin sodaadhu. Hamaan natti dhufa jedhee isin sodaadhu. Gaaridduu du'aa jala yoon deemes waaqayyo tiksee kooti. Waaqayyo warra ormootaa warra diinotaa duratti mataa koo dhadhaa ijeersaa ni diba. Waaqayyo tiksee gaariidha. Waaqayyo abbaa gaariidha. Waaqayyo gaariidha. Gaariin akka isaan jiru jennee waaqayyoon abdii godhachuutu barbaachisaadha. waaqayyo abdii amanamaa waan ta'eef inni isin wajjin haa ta'u. Fuula isaa natti guurrateera, waaqayyo garuu na wajjin jira. namni waaqayዮ na wajjin jira jedhu yeroo hundumaa መዋታለህ። እግዚአብሔር ከኔ ጋር ነው የሚል ሰው ሁልጊዜ አሸናፊ ነው፣ አይሸነፍም። እግዚአብሔር የምናሸንፍበት ኃይላችን ነው። ጠላትን ድል የሚነሳበት ኃይላችን ጉልበታችን ስለሆነ እግዚአብሔር ከኔ ጋር ነው፣ የሚያሳፍረኝ የለም፣ የሚያሳጣኝ የለም የሚል ሰው ሁልጊዜ አሸናፊ ነው። yeroo hundumaa namni waaqayyo na wajjin jira jedhu mo'ataa moo mo'amaadha? Maalittani? Mo'amaa moo mo'ataadha? Mo'ataadha. Akkasidhaa yeroo hunda deemtanitti waaqayyo na wajjin jira jedha. Yeroo baatan yeroo galtan eenyu na wajjin jira? Yeroo bakka hojii keessan eenyu isin wajjin jira? Bakka deddeebitanitti eenyu nu wajjin jira? Waaqayyo nu wajjin jira jedha. waaqayyo nu wajjin haa jiraatu. Inni na wajjin ta'eera. Ani humna koo guutuudhaan abbaa keessaniif akkan hojjedhe isinuun beektu. Inni garuu ana gowwomsee gatii dadhabbii koo sana yeroo kudhan jijjiire. Haa ta'u iyyuu malee waaqayyo inni ana wajjin akka na miidhu hin goone
inni akka inni na miidhu hin goone Waaqayyo na wajjin jira. Waaqayyo si wajjin jiraatee numtuu si miidhu laa. Laabaan maal jedhee? Abbaan keessan kun anaan na miidhe Waaqayyo garuu inni akka inni dabarsee na miidhu hin goone. እርሱ ሊጎዳኝ አሰበ። እግዚአብሔር ግን እንዲጎዳኝ አሳልፎ ለእርሱ አልሰጠኝም ማለት። ሊጎዳችሁ የሚያስቡ ብዙ ሰዎች አሉ። እግዚአብሔር ግን አሳልፎ ለጠላታችሁ አይሰጣችሁም። የሚጎዳችሁ ሊጎዳችሁም ሊያጠፋችሁ በእንጀራችሁ ላይ በሕይወታችሁ ላይ ክፉ ለማድረግ የሚያስቡ የሚያሳድዷችሁ ሰዎች ይኖራሉ። እግዚአብሔርን ካመናችሁት ግን እርሱ አሳልፎ ለጠላት አይሰጣችሁም። የኖርነው እኮ ጠላት ስለሌለ አይደለም። ይህ ቃል ይገባችኋል? የኖርነው እግዚአብሔር ስላኖረን ነው። እግዚአብሔር ከኛ ጋር ስለሆነ ነው። እግዚአብሔር አሻጋሪ ስለሆነ ነው። እግዚአብሔር ወዳጅ ከወዳጅ የሚበልጥ ወዳጅ ስለሆነ ነው። እግዚአብሔር ከአባት በላይ ቅርባችን ስለሆነ ነው የኖርነው ክርስቲያኖች። እንጂማ ሲያዩን አይናቸው የሚቀላ ሰዎች አሉ። ሲያዩን ብቻ ሲያዩን ምንም እንኳን ሳናጠፋ ሲያዩን አይቶን የሚቃጠሉ የጥላቻ መንፈስ ያደረባቸው አጋንንት ያደረባቸው የአጋንንት አገልጋዮች ብዙዎች ናቸው። ክርስቶስ ግን የወደድነው የተከተልነው የዘላለም ሕይወታችን ግን ለሙታን አሳልፎ አልሰጠንም። ክብር ምስጋና ለአምላካችን ይሁን። በእውነት አመስግኑት። ለሙታን አሳልፎ አይሰጠንም። እርሱ በሕይወት ላሉ ለሞቱ ሰዎች በሕይወት ሥጋ እያሉ ለሞቱ ሰዎች ክርስቶስ ልጆቹን አሳልፎ አይሰጣቸው። እኔ ደበርሴ ሳድትኝ ከን ዋቀዮ ኮ ደበርሴ ነን ከን ነው ያዕቆብ ተዋቀዮ ደበርሴ ኑ ከን የማጅራችሁ ነኝ ተዋቀዮ ደበርሴ ኑ ከን አረስ ከምባኔ ገሉ ከለላ ዋቀዮ ጀለዋን ጅሩፊ ኦሌ ከምቡሉ ዋቀዮ ዋኑ ትክሱፊ ከኛኔ ሱገኑቴ ከኑፈኔ ሱራኑቴ waaqayyotu surraa nuute. Namni morma isaa kanatti faaya naqata akka bareeduuf warqii naqata. Ilaa uffata gaggaarii uffata gatii qaqqaaleessa bitee bareedinaaf faaya uffata. Faayi keenya uffata keenyarra kan caalu. Kan morma keenyatti lootii morma keenyarra kan caalu. Kan qaama keenyatti naqannu caalaa kan nuu ta'e bareedina keenya kan nuu ta'e surraa keenya kan nuu ta'e ulfina keenya kan nuu ta'e nyaata keenya kan nuu ta'e dhugaatii keenya kan nuu ta'e simboo keenya kan nuu ta'e waaqayyo nama biratti kan nu bareeche waaqa keenya galanni guddaana argatu. Galata galchaafi waaqayyo. እሱ ታማኝ አምላክ ነው። ታማኝ አባት ነው። እንደ አባት የሚከዳ አባት አይደለም። እንደ ወዳጅ የሚጠላ ወዳጅ አይደለም። እርሱ የታመነ ንጉሳችን የማይከዳን ታማኝ አባታችን ነው። እርሱ አሳልፎ አልሰጠኝም። አከኒ ነበለሱፍ ደበርሴ ሰጥነላን ጀደ ባንኬ ሰንገሩ ነሚዴ ወርጥ ጢፌን ገቲ ደደቢ ከያተው ጀደ ከሪ ቡሻዬ ሁንድኑ ኢልሞሌ ጢፎ ደለኒ inni garuu warra qaxxaamuroo qaban gatii dadhabbii kee haa ta'u jedhee kan hundumaas qaxxaamuroo dhalanii akkasitti waaqayyo horii abbaa keessanii harka isaatii baasee naaf kenneera jedhe. Booddee kitaaba kana dhuma isaa gadi buutanii yoo dubbistanii waaqayyo Yaaqoobitti iddoo Beetehel jedhutti akka itti mul'atee uumama 28:18 hanga 22tti barreeffamee jira. Yaaqoob karaa isaa kana keessatti yeroo deemu osoo Esaawu baqatee gara Laabaa deemu karaatti halkan tokkotti dhiyee ture nuun jedha. Uumama 28 lakkoofsa 18 hanga 22tti yoo dubbistan. Yeroo kanatti halkan kana ni rafee jedha Yaaqoob. Dhagaa boraafatee rafe. Maal boraafateettan? Dhagaa boraafateetu rafee. Yeroo inni dhagaa boraafatee rafusi waaqayyo abjuu tokko isatti agarsiise jedha. Nama abjuu taasi abjuu gaarii nama qabu. Mul'ata gaarii nama qabu. Mul'ata dhalootaaf kan ta'u, abjuu dhalootaaf ta'u, karoora dhalootaaf ta'u nama qabu ta'a. Yaaqoob dhaloota abbaa isaatiif ijoollee isaatiif mul'ata kenname san qabatee mana abbaa isaatii mana haadha isaatii gara Esaawutti godaane gara Laabaatti godaane.
yeroo kanatti waaqayyo mul'atatti erge. Mul'ati inni arge kunis otoo ciisuu dhagaa boraafatee akkana jedha ture. Masalaalii tokko yookiin yaabbannoo arginuun jedha. Yaabbannoo maali? Yaabbannoo lafaa ka'ee hanga samii ga'u argee jedha Yaaqoob. Yaabbannoo sana gubbaa caafii isaarra waaqayyo taa'ee ture jedha. Yeroo inni caafii kanarratti waaqayyo taa'ee turetti jedha la saba waaqayyo. Ergamtoonni waaqayyo yaabbannoo kanarra ol baanii gadi bu'u turani. Yaaqoob አንድ መስላል አየ በህልም ነው። የመስላሉ ጫፍ ላይ ደግሞ እግዚአብሔር ተቀምጦበት ነበረ ይላል። በዛ መስላል ላይ ደግሞ የእግዚአብሔር መልአክ ሲወርዱና ሲወጡ አየ ይላል። ይህ ራእይ ምንድነው ወደፊት ያለው ትርጉሙ የሚለውን ትርጉም ስናይ በዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ 1:52 ላይ ጌታችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ ይህንን ክፍል በሚተረጉምበት ጊዜ እንዲህ አለ። ናትናኤልን በሚያስተምርበት ጊዜ ስላየኝ አመንክ ዋና አርጊቴፍ አመንቴ ዋነን ዋየኬ ሲትሜምና አመንቴ አሁን ገና አለ በሰው ልጅ ላይ የእግዚአብሔር መልአክ ሲወርዱና ሲወጡ ታያለ አለው። ኤርገሞኒ ዋቀዮ አለነማር ዮኪን ኢልመ ነማር yeroo gadi bu'anii gadi ba'an ni argitu jedhe. ስለዚህ ያዕቆብ በዚህ ምዕራፍ ላይ ያየው የዘላለም በረከቱ የሆነው የዘላለም መድኃኒታችን የሆነው ጌታችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ በሰማይ ያለ በምድርም ያለ እርሱ ሰውና እግዚአብሔርን ሰማይና ምድርን ያስታረቀ ሰውም አምላክ የሆነ እርሱን እንዳየ በዚህ ምዕራፍ ላይ ተጽፏል። እንዲሁም ደግሞ ያዕቆብ መስላል ተብሎ የተነገረላት እመቤታችን ቅድስት ድንግል ማርያም በእርሷ በኩል ሰው የሆነ ከሰማይ የወረደ በሰማይ ያለ ደግሞም በእሷ ማህፀን የተወሰነ እርሱ የያዕቆብ መስላል እንደሆነች ቤተክርስቲያናችን በዚህ አንድምታ ምዕራፍ ላይ አስቀምጥልናለች። ያዕቆብ መስላሊቶ ከርጌ ቱሬ ሲልኝነር ያዕቆብ መስላሊን አርጌ ማሊ ጀናኒ ለፈረ ከንገው ሁንዴን ኢሳ መታን ኢሳ ሰሚረ ከንጅሩ ወንጌላ ዮሐንስ በቆና ቶኮ ለኮብሰ ሸንተሚ ለመረት በሬፈሜ ከንጅሩ ኢልሚ ነማ ኤረ ኤርገሞኒ ዮሮል ባኒ ገዲቦን ኒ አርጊቱ ጀዴ ከኒሳንት ሜ ለፈረስ ከንጅሩ ሰሚረስ ከንጅሩ ኢላላ በምድር ሰው ነው በሰማይ አምላክ ነው ለፈራ አከኬን ጀነመ ከንቴ ዋቀረት አንጉማ ኢሳቲ ጎፍቱማ ኢሳቲ አካ ባይሳ ዋቀ ከንቴ ሰውና እግዚአብሔርን ዋቃፍ ነማ ሰማይና ምድርን ለፋፍ ሰሚ ከወሊት ተራርሴ ለፈራውቱ ጅሩ ኢሳያስ ጃተሚ ጃለኮብ ሰለማ ጉባረት ሰማይ የዙፋኔ ነው ምድር የእግሬ መረገጫ ናት ብሎ እግዚአብሔር በሰማይ በምድርም ያለ ተናግሮ ነበር። ስለዚህ ዋቀ ኬኛ ጎፍታ ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ያዕቆብ ሙለተሳ ኬሰቲ አርጌር ከናፍ እኒ ጀልቀባ የያዕቆብ መስላል የተባለው ጌታችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ ነው ማለት ነው። በአንድም ደግሞ የያዕቆብ መስላል የተባለችው እናታችን ቅድስት ድንግል ማርያም ናት። ዱበሮ ማርያም ያዕቆብ ከንኒ አብጁዳን አርጌ ኢሳ ዋቀዮ እኒ ሰሚረ ጅሩ ገራሼ ኬሰ ከንቡፈቴ ያዕቆብ ከንኒ አርጌ ሔዋንሼ ለመፋ ከንታቴ ቡልቶ ዋቀዮ ከንታቴ አራሪ ዳለነማ ገራሼ ኬሰቲ ፊሮማዳን ኢጋን ከንሼ ኬሰቲ ጀልቀቤ ቁልቁሌቲ ዱበሮ ማረሚዳ ኤቢሼ ከነናንሼ እንደኬኛ ወጅኒን ሃተው ያዕቆብ ከናርጌ ኢሳ ከነኑቲማ ማልጀዳ አኒ ዋቀዮ ኢዶ ቤተልሔም አቲ ኢዶ ኡቱባ ድብዴ ወሬገናፍ ወሬግዴ ሰነቲ ሲት ሙለቴ ደናን ጀዴ አመስ ከይ ገረብየ ከ ዴሚ ገረለሚ ከቲስ ዴቢ ናን ጀዴ ጀድ ገረብየሳ ገረለሚሳ ዴቢው ዳፊ ዋቀዮ ይሰት ዱበቴ አጋ ሰነረት ዳዳይ ድቤ ዶን ኩን ዶ መና ዋቀዮቲ ጀዴ ዶ የቢፈማዳ ጀዴ ገረ ገዲቡተኒ ያዕቆብ መነባሳ ኬሳቲ ኤርገ በይ ቦዴ ኪታባ ከነ የነ ዱቢስተኒ ቀቤኘ ሳፉደቴ ሆሪ ሳውፈቴ መነባሳ ኬሳቲ በይ መነባሳ ኬሳ የሮበውቲ አዶራ ሰለማን ፉደቴ በይ ራኤል ቀቤኛ ባሳ ከንቴ ዋቀ ቶልፈማ አባሼ ከንቴ ፉደቴ መነባሼ ኬሳ ባት ማል ፉደቴ ባተን ሲኒ ጀዳ
waaqa tolfamaa. Namni waaqa tolfamaa qabatee mana abbaa isaatii baa አንዳንዱ ሰዎች ያልታደሉ ሰዎች ናቸው. mana abbaa isaanii keessaatii qabeenya tolfamaa ila waaqa tolfamaa abbaan keessa waaqessanii waaqessinaa ishii abbaa ta'e ekeraa yamelk ነበረ abbaan koo ekeraa waaqessaa ture abbaan koo aarsaa akkasii dhiyeessaa ture abbaan koo abdaarii akkasii gochaa ture abbaan koo kana gochaa ture ayisaraam kun hin hojjetu. Kiristaanni kan kiristaanessuu qabu kan waaqessuu qabu waaqa abbaa ilmaa afura qulqulluu waaqa abbootii keenya Yaaqoob waaqa Abrahaam waaqa Isaa waaqa Abuuna Gabra Manfas Qidduus waaqa Takla Haymaanoot waaqa kana waaqessina samiif lafa kan waaqes kan uume isa waaqessina isa dhiiga isaatiin nu bitate isa waaqessina ከሱ ውጪ የምናመልከው ሌላ የለም የምናደርገውም ስርዓት የለም ከክርስትና ውጪ ስርነኑ ገጌስኑ ሴሪኑ ገጌስኑ ሲንጅሩ waaqayyo hunda keenya wajjin haa ta'u. Yeroo kanatti Laabaan aaree duukaa bu'ee waaqayyo abjuutti Laabaatti mul'ate. Maal jedhaanii? Elaa ani mucaa nama kanatti yoo buutee siin rukutaa jedhe waaqayyo abjuudhaan itti hime. Namni kun nama qajeelaadha akka ittiin boone Yaaqoobitti. Yaaqoobis hin baqatee mana sana keessaa ba'e. Yeroo Yaaqoob mana sana keessaa ba'ee deemutti waaqayyo isa duukaa ture. Waaqayyoon malee hin deeminaa. Waaqayyoon malee hin bayinaa. waaqayyoon malee hojjetinaa waaqayyoon malee nagadinaa waaqayyoon malee nyaatanii hin dhuginaa jireenya keessan keessatti waaqayyo haa argamu laa saba waaqayyo በሕይወታችሁ ውስጥ እግዚአብሔር ካልተገኘ መባረክ የለም። ያዕቆብ የተባረከው ከመጀመሪያ ጀምሮ እስከ መጨረሻ ሕይወቱ ድረስ እግዚአብሔር ከእርሱ ጋር ስለሆነ ነው። በየጊዜው በየሰዓቱ በሕይወቱ በዘመኑ ሁሉ ከእግዚአብሔር ጋር ይኖር ነበረ። ሁልጊዜ እኛ ከእግዚአብሔር ጋር መኖር ያስፈልጋል። ከዚህ ታሪክ የምንማረው እኮ ታሪኩን ብቻ ለመናገር አይደለም። ከዚህ ሕይወት ምንድነው የምንማረው? እኛስ ምንድነው ከዚህ የምንገነዘበው? ወደ ሕይወታችን የምናመጣውስ ነገር ምንድነው ብለን ወደ ሕይወታችንን መቀየር ያስፈልጋል። ከረጅሬኛ ኬኛት ፊዱ መርባጭሳል ወደ ያዕቆብ በቀቴ በየ ቀበኛ ሳፍዳቴ ኦቦሌሰ ሳሄ ሳውት ጃርሱማ እርገቴ ኤላ ቀበኝ ኩን ሲፈተው ጀዴ ጃርሱማ ተርጌ ዋቀዮስ ኤሳው ገራሳ ላፊሴ ከራት በየ ኤሳውኒስ ኢሰስመቴ ኦሶ አዴማ ጅሩቲ አልከኒን የጀዳ ወደ መጨረሻ ታሪኩ ልምታላችሁ። ሲመሽ ከዘመዱ ከአጎቱ ቤት ከወጣ በኋላ መንገድ ላይ መሸበት። ከዛ በኋላ ጆሌሳ ቀበኝሳ ገላነ ጨስፈቴ ረፊዲሳ ጀልቀበ የሮ ከነቲ አልከወለካቲ ዋቀዮ ገረሳቲ ዱፌ ጀና ገረኙቲተን ገረ ያዕቆብቲ ጋፈ ዱፉ ያዕቆብ ዋቀዮ ኢሳ ወጂን ዋን ተይፊ ነማ ኤቢፈማ ቱሬ ኤሱማ ሳጀላ የሮ ኢኒ በቀቴ አዴሙ ከነቲ ዋቀዮ ገረሳቲ ዱፌ በው በቆና ዲግደም ሶዶሚ ለማ ከነረቲ ያዕቆብ አልከኑማ ሰነከ ዱበርቶታ ሳለማን ጦምቦሬ ሳቀበኝ ሳውዱማ ፉዴ መልካ ያቦቅጬ መልካ ዮኪን ለጋ ያቦቅ እርገጬ ቦዴ ኢሳን ከነ ኤርጋ ገነማን ገኤ ቦዴ ዴቤ ዋን ቀቡ ሁንዱማ እንጨሲሴ እኒ ለፈቱሬት ዴቤ አችት ቆባ ኢሳይነፍ ነምኒ ቶኮ አማ ቦሩን በቀቁቲ ያዕቆብን ወላንሶ ቀቤ ጀዳ ወላንሶቲ እንቀበ ታገለው ከዛ በኋላ አቃተው። ያ ሰው ምድራዊ ሰው አልነበረም። ያ ኃይል ምድራዊ ኃይል አልነበረም። ነገር ግን ከያዕቆብ ጋር ይታገላል። ነገር ግን በሰው አምሳል ይታየዋል። ነገር ግን ሰው አይደለም። ከሰው በላይ ኃይል አለው። ጉልበታም ነው። ነገር ግን ያዕቆብ ከእርሱ ጋር ይታገላል። ወላንሶቲ እንቀቡ ጀልቀበኑ እንጀዳ ነምችስ ያዕቆብን አከ እንደንደኝ የምወርጌ ሉከይ ሳለማን ጀቤሴ ቀቤ ያዕቆብ አመነ እዩ ነምች ወላንሶ ቀቡቲ ኡቱ ጅሩ ጩጲኒሳ ዮኪን ሙዲኒሳ ኩኒ ዶዳ ቡተቴ ጀድ የሮ ዶዳ ቡተቱቲ ነምች አመ ቦሩን በቀቁተቹን አመ በሪውት ተቹዳ ገዲሰን ዲስኔ ያዕቆብ ዴቢሴ ነኤቢስቱ መሌ ገዲስን ዲስ ወዴን ሜውንድ ከሰነ ከነ ጀዳም ነኤቢስቱ መሌ
jedhame na eebbistu malee gadi sin dhiisu. Mee jedhaaka na eebbistu malee gadi sin dhiisu. ካልባረከኝ አልለቅህም። የኛ የሁላችንም ቃል መሆን አለበት። ካልባረከኝ ያንተም በረከት ይፈልጋለሁ፣ አልለቅህም። መታገል ያስፈልጋል። ይህ ማለት በኃይል አይደለም፣ በጉልበት አይደለም፣ በጸሎት ነው መታገል ያለብን። እግዚአብሔር እስኪባርከን ድረስ እስኪቀድሰን ድረስ አልለቀውም፣ አልለቅህም ማለት ያስፈልጋል። አመና የብስቱ ትገዲስ እንዲሱ የበከም በርባዳ በጣም ብዙ መከራ አለብኝ፣ ያንተም በረከት ይሻለው፣ እረፍት ይፈልጋለሁ። የዚህ ዓለም ነገር ከብዶኛል፣ አቅቶኛል፣ በረከት ከነ ርቋል፣ ባርከኝ በሉት እግዚአብሔር ና ኤቢሲ ጀዳ ዋቀዮ ኤበከም በርባዳ ያዋቀዮ አራራከም በርባዳ ያዋቀዮ ዋንን ቀቦ ኤቢፈሙን በርባዳ ያዋቀዮ ጅሬኝ ኮ ኤቢፈሙን በርባዳ ያዋቀዮ በውገሉን ኮ ኤቢፈሙን በርባዳ ያዋቀዮ ኤበለፋፍ ሰሚን አከ ኤቢስቱ ነም በርባዳ ያዋቀዮ ዮቲና ኤቢስቴ ደቻዳን ኤቢፈማ ሱራ ጋሪን ቀባዳ ኤበ ደቻን ቀባዳ ና ኤቢሲ ይጀዳኒ ዋቀዮዳን ዋቀዮ ነማይሳ ኤቢሱዳፍ ሰከዳቴ ኑማ ኤቢሳ ካልባረከኝ አልለቅህም አለው ያዕቆብ። ታገለው። ለሚያንኳኳ ሰው ይከፈትለታል አይደል? ማቴዎስ 7 ላይ የሚፈልግ ያገኛል አይደል? ፈልጉ ታገኛላችሁ አይደል? ጸልዩ ለምኑ ይሰጣችኋል። በረከትን የሚፈልግ ሰው መለመን አለበት። ከእግዚአብሔር ጋር በጸሎት መታገል፣ በስግደት መታገል አለበት። ከደናዳን ዋቀዮ ወጂን ገለቴፈናዳን ዋቀዮ ወጂን ወላንሶ ቀቡ ቀባተ ነምኒ ኤበ በርባዱ ያዕቆብ ዮትና ኤቢስተ መሌ ሲንዲሱ ጀናኒ መቃንኬ ኤኙ ጀዴ ጋፈት ዋቀዮ መቃኬ ኛኑ ቤከሞኑን ቤኩ በጎቼ ያውቁኛል አለ አይደል ጌታችን ኢየሱስ ክርስቶስ። እኔም አውቃቸዋለሁ ድምፄንም ያውቃሉ ይከተሉኛል። ሰገሌ ኮስ ኒቤኩ ነዱካቡ ሰገሌ ኦርማ ገሩን ቤከን ወሎኒ ኮ ጀዴ ኒ ሰገሌ ኦርማን ቤኑ ሰገሌ መነ ክርስቲያና መሌ ሰገሌ ዋቀዮ መሌ ዱቢ ዋቀዮ መሌ ጀቻ ዋቀዮ መሌ ከን ኦርማን ደገፈኑስ ይምቤክኑስ ገለኒ ዋቀዮ ፈተው ሜገለ ተገልጫፊ ዋቀዮፍ ከን ኦርማን ደገፈኑም ቤክኑስ ያሙስ ati waaqayyotti namattis mormitee gadi dhiisuu diddee dhaabbachuu dandeesseettaa jedha. Amma yoo meestii meeqaamee andi nagar lixayqaachu namas waaqayyoonis mormitee dhaabbatteettaa kufuu hin dandeenyeen meeqan keenyatu dhaabbatee jira? Meeqan keenyatu tigilii danda'ee dhaabbatee jira meenatti maam? Amman eebba koo argadhutti hin kufu jennee kan dhaabbanne meeqa keenya jira? Amman araara argadhutti waaqayyoon gadi hin dhiisu, amman eebbistutti gadi sin dhiisu, si kadhachuu hin dhiisu, galateeffachuu hin dhiisu, kadhachuu hin dhiisu kan jenne meeqa keenya jira? Ati waaqas namas mormitee jabaattee dhaabbatteetta. Kana booddee Yaaqoob hin jedhamtu Israa'el jedhamtaa. Kana jechuun waaqayyo wajjin wallaansoo kan qabu jechuudha jedhe. Israa'el jechuun maal jechuudha? Waaqayyo wajjin eenyu kan maal godhu? Kan wallaansoo qabu. Kan eenyu wajjin wallaansoo qabu? ከእግዚአብሔር ጋር የሚታገል። ከእግዚአብሔር ጋር መታገል ይቻላል? በስጋ ይቻላል? በእኛ ጉልበት ከእግዚአብሔር ጋር መታገል ይቻላል? አይቻልም። ታዲያ ይህ ትግል ምንድን ነው? የጥያቄ ትግል ነው። የጸሎት ትግል ነው። የስግደት ትግል ነው። የጾም ትግል ነው። እስከምናገኝ ድረስ እግዚአብሔር እስኪባርከን ድረስ እስኪጎብኘን ድረስ እንደ አብርሃም እንደ ሐና ጸንቶ እግዚአብሔርን በጸሎት መጠየቅ፣ ከእርሱ ጋር በጸሎት መቆየት፣ ከእርሱ ጋር መነጋገር ነው። ያዕቆብ ብርቱ ሰው ነበረ። በጸሎት በእምነት ብርቱ ሰው ነበረ። እኛስ በጸሎት በእምነት ብርቶች ነን? እውነት የምንጸልይ ሰዎች ነን? ነሞተ ከደናት ጀቦዳ ኑይ ማካን ከደኑ ጋፉ ዋን ጠምነ ወይ ከደነምቲ ነምኒ ጋፈ ዱኩብሰቴ ዋይ ፈያ ከደት ዝርምቲ ነምኒ ጋፈ ቤለ ዋይ ብዴና ከደነምቲ ጋፈ ዋንተ ረከኑ ዋንተ ሰነ ከደነምቲ ክርስትና ገሩ እንደዚህ ሚቲ አከስሚት ክርስትና
የቸገረንን ያጣነውን ሳይሆን እግዚአብሔርን ሁል ጊዜ በሕይወታችን እግዚአብሔር እንዲገኝ በጸሎት መጠየቅ አለብን። በጸሎት መበርታት፣ ከእግዚአብሔር ጋር መነጋገር ነው ጸሎት ማለት። ከረናጀቹ ዋቀይ ወጅና ሰውዳ ስተኙም ጸልዩ፣ ስትነሱም ጸልዩ፣ ስትገቡም ጸልዩ፣ ስትወጡም ጸልዩ፣ ስትበሉም ጸልዩ፣ ስትጨርሱም ጸልዩ። መታገል ነው በጸሎት ከእግዚአብሔር ጋር። እግዚአብሔር ደግሞ ትግላችንን አይቶ ጽናታችንን አይቶ ብርታታችንን አይቶ አንተ ጸንተ ቆመሃል፣ ከእግዚአብሔር ጋር ታግለሃል፣ ስሜ ከዚህ በኋላ ተቀይሯል ብሎ እግዚአብሔር ስማችንን የቀድሞ ስማችንን እግዚአብሔር ይቀይራል። የቀድሞ ታሪካችን እግዚአብሔር ይቀይራል። የላትም የተባለውን አላት፣ ወደቀች የተባለውን ተነሳች፣ አጣች የተባለውን አገኘች፣ ብቻዋን ናት የተባለውን ባለብዙ ዘመድ ያደርጋል እግዚአብሔር። ታሪክን ይቀይራል እግዚአብሔር። ከወደቅንበት ያነሳናል እግዚአብሔር። የተረሱትን ያስታውሳል እግዚአብሔር። ያጡት እንዲያገኙ ያደርጋል እግዚአብሔር። በሰማይ በምድር ይባርካል እግዚአብሔር። ስለዚህ እግዚአብሔር አብርሃም ያዕቆብን ባረከው። ያዕቆብም ከዚያ በኋላ ወደ ወንድሙ ሄደ፣ ከወንድሙ ጋር ተገናኘ፣ ከወንድሙ ጋር ታረቀ፣ በሰላም በአገሩ ኖረ። ባጭሩ ታሪኩ ይህን ነው የሚናገረው። በመጨረሻ ላይ ቅዱስ ጳውሎስ ስለ በረከታችን ሲናገር እንዲህ ይላል። በዚህ በአንደኛ በኤፌሶን መልእክት ምዕራፍ 1 ከቁጥር 3 ላይ እንዲህ ብሎ ተናገረ። በክርስቶስ በሰማያዊ ስፍራ በመንፈሳዊ በረከት የባረከን የጌታችን የኢየሱስ ክርስቶስ አምላክና አባት ይባረክ አለ። በየት አለ? በሰማያዊና በምድራዊ በረከት። እኔ በሰማያዊና በምድራዊ በረከት ተባርክ ያለው ብላችሁ ይመኑ። አዎ ተባርከናል። እግዚአብሔር በልጁ ባርኮናል። በአንድያ ልጁ በመስቀል ላይ በሞተልን በክርስቶስ እግዚአብሔር ባርኮናል። እግዚአብሔር ቀድሶናል። የቀደሰን የተባረክነው በረከታችን ምድራዊ በረከት አይደለም፣ በሰማይና በምድራዊ በረከት በሰማያዊ ስፍራ አስቀምጦናል እግዚአብሔር። ያዕቆብ በረከት ምድራዊ በረከት ነበረ። የኛ ደግሞ በሰማያዊና በምድራዊ በረከት። ያዕቆብ ኤበለፋቲን ኤቢፈሜ ኑይሞ ኤበለፋቲፍ ኤበይሳቲ ኤበሰሚቲን ኤቢፈምኔ ገለኔ ዋቀዮ ፈታው ሜገለተ ገልቻፊ ዋቀዮ በክርስቶስ በሰማያዊ ስፍራ። አሁን እኛ በክርስቶስ በሰማያዊ ስፍራ ተቀምጠናል። አመኑይ ክርስቶስ ይላል ሰሚረቴኝ ጅራ ደግሞ በእርሱ በሰማይና በምድር ተባርከናል። ኢሳቲን ለፈረት ሰሚረት ሲቢፈምኔራ ዋን ቀበኝ ኑን በረከነፊ ቀርሺዋን ኑን ቁሰተምኔፊ እንጭንቀም ነምቲ አትጨነቁ። እኛ የተባረክነው በቁሳዊ ነገር አይደለም። እኛ የተባረክነው ዛሬ ተበልቶ ነገ ለሚጠፋው አይደለም፣ በሚጠፋው ነገር አይደለም። እኛ የተባረክነው ለዘላለም በሰማያዊና በምድራዊ በረከት ለዘላለም በሚኖረው በጌታችን በኢየሱስ ክርስቶስ ተባርከናል። ቀጥሎ እንዲህ አለ፣ ዓለም ሳይፈጠር በፊቱ ቅዱሳንና ነውር የሌለን በፍቅር እንሆን ዘንድ በክርስቶስ መረጠን አለ። ዓለም ሳይፈጠር ገና አዱኛኑ ቱኑ መሚን ወንጌላ ኤርጋ ጳውሎስ ኤፌሶን በቆና ቶኮ ለኮብሳ አፍሩ ደጋ ዱቢሳ ማልጀዳ ዓለም ሳይፈጠር፣ አዎ ዓለም ሳይፈጠር እግዚአብሔር እኔን አውቆኛል፣ እናንተንም አውቋቸዋል። ምክንያቱም የእግዚአብሔር እውቀት ሙሉ እውቀት ስላለው። ደግሞ አለ በፊቱ ቅዱሳንና ነውር የሌለን አለ። ቁልቁሎ ታፊ ወረሙዳን ቀምን በስራችን ሳይሆን በክርስቶስ ማለት ነው። በስራችንማ ደካሞች ነን፣ ኃጢአተኞች፣ ወንጀለኞች፣ አንደበታችን ሐሰት የበዛበት፣ በእጃችን ኃጢአትን የምናዘወትር፣ እግራችን ወደ ኃጢአት የሚራመድ፣ በማንነታችን የተረገምን፣ በተፈጥሯችንም ከእግዚአብሔር የተለየን ሰዎች ነበርን። ነገር ግን እግዚአብሔር በፊቱ ቅዱሳን እንሆን ዘንድ በክርስቶስ ቅዱሳንና በክርስቶስ ሞትና በእርሱ ስጋና በእርሱ ደም ነውር የሌላቸው ቅዱሳን አድርጎ በፊቱ አቁሞናል። ክብር ምስጋና ለአምላካችን ይሁን። በክርስቶስ አመስግኑት በእውነት። ደግሞም በፍቅር እንሆን ዘንድ አለ ጃለላ ነከ ጅራኑፊ ክርስቶስ ይዳኑ ፊለቴ ጀ
የተቀደስነው በስራችን አይደለም። የእግዚአብሔር ልጆች የሆነው በስራችን አይደለም፣ በምግባራችን አይደለም፣ በትሩፋታችን አይደለም። በጌታችን በመድኃኒታችን በኢየሱስ ክርስቶስ ሞትና ትንሣኤ እግዚአብሔር በእርሱ ባርኮን፣ በእርሱ ቀድሶን፣ በእርሱ ወደ ራሱ አቅርቦን በሰማያዊና በምድራዊ በረከት ባርኮናል። ኤበለፋቲፌ በሰሚቲ ነው ኤብሴር ፉለ ሳድሮት ጃላላና ከደቢኑ ኑታሲር። ከዚህ በላይ ምን ክብር አለ? ከዚህ በላይ ምን በረከት አለ? ከዚህ በላይ ምን ጸጋ አለ? ከዚህ በላይ ምን ህይወት አለ? ክርስቲያኖች ከነጫላቲ በማል ጅራ ከነጫላቲ በረከተ ማሊቱ ጅራ በበጎ ፍቃዱ እንደወደደ ራሱ እንደወደደ ማለት ክርስቶስ እንደወደደ በኢየሱስ ክርስቶስ ሥራ ለእርሱ ልጆች እንሆን ዘንድ አስቀድሞ ወሰነናል ይላል ሰባ ዋቀዮ። በበጎ ፍቃዱ አከፈደ ይሳት አከ ጃለለ ይሳት በኢየሱስ ክርስቶስ ሥራ ለእርሱ ልጆች እንሆን ዘንድ ኦጂ ጎፍታ ኬኛ ኢየሱስ ክርስቶስ ኢጆሌሳ አከታኑፊ አስቀድሞ ወሰነ። ዱርሴ ሙርቴሴ ኢጆሌሳ አከታኑፊ ኦጂ ክርስቶሲን ኢጆሌሳ አከታኑፍ ዶሳቲን ኢጆሌሳ አከታኑፍ መዳሳቲን ኢጆሌሳ አከታኑፍ በከ ኤበ ኬኛ ኢሰለፋ ኤበ ኬኛ ኢሰሰሚ ከኑቴ ጴኔላችን የሆነው ጌታችን ኢየሱስ ክርስቶስ ለኛ እሱ ነው ማለት ነው። በእርሱ ተባርከናል፣ በእርሱ ተቀድሰናል፣ በእርሱ በሰማያዊ ስፍራ ተቀምጠናል። ይህንን በፍጹም ልባችን እናምናለን። ስለዚህ ለያዕቆብ ጴኔል የተባለችው እርሱ ምድራዊ በረከትን ያገኘበት ደግሞ ወደፊት የሚባረክበት ወደፊት የዘላለምን ሕይወት የሚያገኝበት በዛች ቦታ ላይ ያየው ክርስቶስን ነበረ። ዛሬ የኛ ጴኔል ቀራንዮ ነው። ጴኔላችን የተባረክንበት ቦታ ቤተ ክርስቲያናችን ናት። ችን ነገር ልናገርና ልጨርስ። በኬብ ኬኛ ጴኔል ከንታቴ ኑይፍ መነ ክርስቲያና ኬኛ ሜጀራሜ እንዱኬሰን ጴኔል ኬኛ ጀላሜ ማል ኬኛ ጴኔል ኬኛ መነ ክርስቲያናት ቤተ ክርስቲያን የምንሞሸርበት ስጋ ወደሙን የምንቀበልበት ክርስቶስን የምናገኝበት ወንጌሉን የምንሰማበት ሕይወታችን በሰማይ እንደሆነ ከቅዱሳን ህብረት ጋር የምንሆንበት ይህንን ነገር የምናውቅበት ቤተክርስቲያናችን የበረከታችን ቦታ ጴኔላችን ናት። ዶይ በኬኛቲ በተስካንኩን ማን ክርስቲያና ዶማል ኬኛቲ ኢኒ ለመፋሞ ዮኪን ንታኑሞ ጴኔል ኬኛ ኢኒ ዱጋ ቀራኒዮዳ በተስካኒ ፈኬኛ ቀራኒዮቲ ቀራኒዮ ረቲ ኤቢ ኬኛ ጡሙራሜራ ኤቢ ነሞታ ሁንዱማፍ ተው ኤበ ለፋፍ ኤበ ሰሚ ኢኒ ነሞታ ሁንዱማቲፍ ተው ቀራኒዮ ረቲ ራወተሜራ ኢሰ ከና ኢገ ኢልማ ኢሳቲ አካ አርጁማ ኢሳ ኢሰ ጉዳቴ ሰናን ከራ ዲገ ኢሳ ኢሰቴ ፉሬ ኢሳ አርገነ ሰናን ኢሰ ዲፈሙ ጩቡ ኬኛ አርገነ ሰና ከኒት አርገነ ቀራኒዮዳ ቀራኒዮን በከየ በኬኛቲ ጎሊጎታን በከ ሞይቸ ኬኛቲ ገለኒ ዋቀዮ ፈተው ሜገለ ተገልሻፊሜ ቀራኒዮ በከየ በኬኛ ጎሊጎታ በከ ሞይቸ ኬኛ ደብረ ታቦር ክርስቶስ ከንንቲ ኢራኦል በየ በከ ኦል በይንሲ ኬኛቲ ኑ ምርከናኤ በከየ በኬኛቲ ሰበዋ ቀዮ አራ ደብረ ታቦሪን ኬኘስ መነ ክርስቲያና ኬኛ ቀራኒዮን ኬኘስ መነ ክርስቲያና ኬኛ ጎሊጎታን ኬኘስ መነ ክርስቲያና